Waldaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessa cubbuu irraa deebi'uu ilaalchisee abbaa gaabbii yookaan afaan Amaariffaan Yenisaa Abbaat kan jedhamu sirni baay'ee murteessaa ta'ee jira. Hordoftoonni amantichaa yeroo cubbuu hojjetan irraa deebi'uu barbaadanitti gara tajaajilaa abbaa gaabbii godhatanii deemuudhaan yakka isaanii icciitiidhaan itti himatu. Innis icciitii isaanii isaaniif eegee akka isaan soomaan kadhataniif yeroo kennaaf. Yeroo kadhannaa yookaan yeroo adabbii isaanii gaafa xumuran akkuma seera Musee keessatti barreeffamee jirutti gara tajaajilaa kanaa deebi'anii sirnaaf raawwachuudhaan cubbuu keenyarraa dhiqanna jedhanii amanu. Baay'een keenya hubannee itti fayyadamaa hin jirru yoo ta'e iyyuu nutis abbaa gaabbii qabna. Ergaa Yohannis duraa boqonnaa 2:1 akkas jedha. Yaa ijoollee ko, akka isin cubbuu hin hojjenneef kana isiniifan caafa. Namni tokkollee yoo cubbuu hojjete garuu nama nuuf dhaabbatu abbaa biraa qabna. Innis Yesuus Kiristoos isa qajeelaadha. Kutaa kana keessatti Yohannis nuti sanyii Waaqayyoo isa qulqulluu waan qooddanneef cubbuu hojjechuu akka hin qabne nu akeekkachiisa. Sababni isaas Yesuus gatii kaffaluun barbaachisu hunda kaffalee garbummaa cubbuu jalaa bilisa waan nu baaseef kiristaanni cubbuutti qabamee jiraachuu hin danda'u. Garuu namni foon uffatee biyya lafaa keessa tuu deddeebi'uu guutummaan guututti cubbuu hojjechuu dhiisuu waan hin dandeenyeef yeroon itti hafuura Waaqayyoo gaddisiisu jiraachuu mala. Yeroo kana immoo nama nuuf dhaabbatu yookaan abukaatoo yookaan abbaa gaabbii Waaqayyo abbaa biraa akka qabnu Yohannis sirriitti nuuf ibseera. Innis Yesuus Kiristoos isa waggaa 2000 dura biyya lafaa kanarra dhufee dhiiga isaatiin bitee abbaa isaatiif ijoollee nu godhee fi amma immoo gara mirga abbaa isaa taa'ee jirudha. Hojii inni nuuf hojjete kanatti amannee kiristaanota taanee jirra taanaan yeroo cubbuu hojjennu hundumaatti isa gaddisiisuu keenyaaf gaabbiin nutti dhaga'ama. Yeroo kana immoo akkuma fakkeenya ani dura isiniif fudhadhe sanaatti gara abbaa gaabbii keenyaa deemuutu boqonnaa nuuf laata. Abbaan gaabbii keenya Yesuus Kiristoos bakka dhaabbataa taa'ee nu eegu hin qabu. Bakka hundumaatti yeroo hundumaa nu wajjin jira. Himata keenyas kallattiidhaan isa dhageessifachuu dandeenya. Kanaaf yeroo balleessaa hojjenneef gaabbiin nutti dhaga'amu sagalee dhageessifnees haa ta'u yaada keenya keessatti Gooftaa keenya dhiifama gaafachuu fi yaada sana keessaa humna ittiin ba'an araaraa fi ayyaana isaa akka nuuf baay'isu gaafachuutiin nagaa keenya deebifachuu dandeenya. Tarii yeroon cubbuu hojjedhee isa gaddisiisutti ija jabina kamiinan fuula isaa dura dhaabbadhee araara isa kadhadha jettanii yaaduu dandeessu. Kun gowwoomsaa seexanaati. Ija jabinaan fuula isaa duratti cubbuu erga hojjettanii booda ija jabinaan fuula isaa duratti dhiyaattanii araara kadhachuu dadhabuun macaafa qulqulluu faalleessa. Barreessaan Ibrootaa boqonnaa 4:16 irratti yeroo barbaachisetti akka nu gargaaraniif araara isaa fudhachuudhaaf ayyaana isaas argachuudhaaf kottaa ija jabinaan gara teessoo Waaqayyoo isa ayyaanaan guutuutti dhi'aannaa jechuudhaan fuula isaa duratti cubbuu hojjechuuf malee fuula isaa duratti dhi'aannee araara fudhachuuf ija jabina dhabuu akka hin qabne nu barsiisa. Yesuus fakkeenya mucaa mana abbaa isaatii badee deebi'ee yeroo dubbatu haala jibbisiisa akkamii keessa turree gara isaatti yeroo deebinu jaalala akkamiin akka nu simatu nutti argisiisuufidha. Haala amma keessa jirtan ilaaltanii waan Waaqayyo isin hin simanne isinitti hin fakkaatiin ammayyuu inni isin simachuudhaaf hawwii guddaa qaba. Gara isaatti deebi'aa akka gaabbitan araarri ayyaannii fi gargaarsi isaa akka isin barbaachisu itti madhaa. Inni isin fayyisuuf fedhii guutuu qaba. Yesuus yeroo nuti gara isaatti deebinu dhiifama nuuf godhee dhiisa qofatu hin ta'in humna ittiin cubbuu isa nu booji'e jalaa ittiin baanu nuuf kenna. Akkasitti nagaa fi gammachuu namoonni biyya lafarraa hin qabaanne keessa jiraachuu dandeenya. Asuma biyya lafaa irratti. Amma yoona kanaatti waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Gaaffii fi yaada qabdan kamiyyuu koomentii naaf godhaa. Chaanaalicha sabiskiraayib, viidiyoo kanammoo laayik gochuun dagatiinaa. Viidiyoo itti aanuun wal arginaa. Nagaan isiniif haa ta'u.